Jaarsaa jaartii biyya alaa dhaqan. Biyyatti bargaalaal raaziyaa ajaa'ibaati isiinis. Innillee raaziyaa ajaa'ibaati. Muumma gariin beeytaa Afrikatti ni tuma. Kunis dhamaa uumaan beeku beeytaa. Haqa siin eeguu maaliin jedhu ulee fi arrabni maal. Ameerikaa gizee dhaqe isiirraa kafala. Biyyatti miilarraa dhiiti, galgala miilarraa dhiitee maal jettee shukkuumtee jaarsa. Gamalee waa inni jee malee hin gootu. Gizee biyya alaa deeyte, "This is America," umeettiin. "This is Canada." Abbaa. Oo, Afrika jirta seete. Dhaabe, afaan kee oli qabe. Eessaa dubbatan inni? لتتبعن سنن من كان قبلكم. Warra gartee deddeemuu jiran maas warra gartee dhufe jaarsi kee kun akkam si galee mirga kee wanni godha. Akaawuntii ati illee maarree qabda. Jaarsi kee kun mirga kee ni eega. Maarree ni eega. Catalystii warra nama walitti jiru. Uummata oowwa qabu. Si galee warra akkasii jira. Warra kophaa jiran maas warra gartee jaarsi gizee hiikee beera musiibaa. Beera musiibaa warra hiikame dubartii gartee jaarsa qabduutti dhaqanii wayi ati taa'ituma akka gartee wanni itti taa'ii falafaliif isaaf akka gartee lukkuutti. Ati kala akka caacuutiitti ilmuma isaa falafaltaati jettiin. Bikki jirtuu mana Ameerikaa warra keessan maal gargaara? شوف شوف بالله عليكم, laala laala warra musiibaa.